Akkam jirtu maatiiwwan Eella Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu qubeewwan afaan Oromoo qaa ammaa utti jiranii sagalee sadii qabanii akkamitti sagalee sadiidhaan jechoota ijaaruu dandeenya kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaan dura jechoota gaggabaaboo ilaalaa turre viidiyoo sanaan barumsa akka argattanii akkamitti jechoota ijaaruu akka dandeessan qubee bartanii sagalee akkasuma adda baastanii akkamitti jechoota walitti fiduudhaan sagaleewwan walitti fiduudhaan jecha akka ijaaruu dandeessanii ilaalaa turre. Har'a immoo kan ilaallu akkamitti sagalee sadii fayyadamnee sagalee sadii fayyadamuudhaan jecha dhedheeraa ijaaruu dandeenya yookaan immoo dubbisuu dandeenya kan jedhuun ilaallaa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaan akkatti sagalee dhedheeraa qaban jechoota sagalee dhedheeraa qabanii akkatti barachuu dandeessan akkatti barachuu dandeessan ni ilaallaa jechuudha. Viidiyoo kana laayik godhaatii jalqaba akkasumas namoota chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'uudhaan barumsoota garaagaraa kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon afaan Oromoo, Ingiliffaa, Amaaraffaa akkasumas herreegaa dabalatee sirriitti karaa keessoon bakkuma jirtanii teessanii barachuu barbaaddanii karaa bilbilaa viidiyoo kanarra jiruun nu qunnamuu dandeessu. Barumsa keessanis sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Amma gara barumsa keenyaatti ni deemna. Asirri akkuma argitanii kan jalqabnu qubee qaarraa jalqabneeti ilaalaa deemna. Kanaaf qubeen tokko qubee dubbachistu wajjin yeroo dhufu sagalee jedhama. Sagalee jedhama. Maaliif qubeen dubbifamaa jira dubbachistuun biraa dhufteenaan sagalee jedhama. Sagalee lamaa fi isaa ol immoo yeroo walitti dhufu maal jedhama? Jecha jedhama. Kanaaf asii kan argitanii kun qofaashii sagalee tokko kunis sagalee tokko kunis sagalee tokkodha. Sagalee warri kun walitti dhufanii jecha hiikaa qabu nu kennu jechuudha. Kanaaf kan adda baasuu qabdanii jalqaba waan tokko baruu fi jalqaba sagalee sana sirriitti erga adda baastanii booda yoo walitti fiddanii jecha uumaa jechuudha. Kanaaf amma kan shaakallu sanadha. Dubbisaa keessattis barreeffama keessattis wanta guddaan isa kana adda baafachuu waan ta'eef sirriitti dhaggeeffadha. Kanaaf asirra kan jiranii jalqaba irratti sagalootadha. Asitti immoo jechaatu jira jechuudha. Asiin jechaatu jira walitti, asii immoo sagalee qofatti ilaalaa deemna jechuudha. Asii jalqaba irratti maaltu jira? Qa jira jechuudha. Sagalee gabaabaadha. Qa ba na. Qa ba na. Maaliif sadan isaanii sagalee gabaabaadha. Kanaaf qabbana. Qabbana ta'a jechuudha. Asitti immoo yoo dhuftanii sagaleen eedhaa dubbachistuun kanaaf qee jenna. Qee n sa. Qee n sa. Walitti qeensa. Qeensa ta'a jechuudha. Asii immoo qoodha. Qoo ra ta. Oodha asitti kanaaf qoo jenna. Ra ta. Walitti qoorata. Qorata ta'a jechuudha. Asii quudha. Maaliif dubbachistuun keenya sagaleen quu ni ta'a jechuudha. Quu luu bi. Asii laa lamaadha. Baanis lamaadha. Jabeessinee dubbisna. Quu luu bi. Walitti qullubbii ni ta'a jechuudha. Qullubbii ni ta'a jechuudha. Kanaaf kan qaa sagalee akkasitti adda baasnee ilaaluu dandeenya. Ittaanee kan jiru maalidha? Raadha. Raadha. Raa qubee raadha. Asii qubee guddaa asii qubee xiqqaa kan jiru. Kanaaf raa sagalee gabaabaa qaba. Ra jenna. Ra ki sa. Kaan kun lamaadhaan jabaata. Ra ki sa. Walitti rakkisaa. Rakkisaa ta'a jechuudha. Asii raa fi iitii walitti rii ta'a. Sagaleen dubbachistuu iidha. Kanaaf rii taati. Rii ga chuu. Rii ga chuu. Walitti rii ga chuu. Rii ga chuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maalidha? Roodha. Roo jenna. Sagalee dheeraadha kun dubbachistuun oodha. Roo rii suu. Roo rii suu. Walitti maal ta'a? Roorriisuu. Roorriisuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Ruu jenna. Maaliif qubeen dubbachistuu keenyaas uudha waan taateef ruu jenna.
ruukina. Ruukina. Walitti ruukina jenna jechuudha. Ruukina jennaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan jechoota walitti fiduu, sagalee walitti fiduudhaan jechoota ijaaruun ni danda'ama. Qofaatti jechoota dhedheeraa walitti fiduudhaan jechoota dhedheeraa dubbisuu dandeenya jechuudha. Taanee kan jiru maalidha? Saadha. Kanaaf asii sagalee gabaabaa sa, ba, taa. Sa, ba, taa. Walitti sabbataa ta'a. Sabbataa ta'a jechuudha. Taanee maalidha? See. See, nee, suu. See, nee, suu. Walitti seeneessuu ta'a jechuudha. Seeneessuu. Achi immoo asii siita. Sii, iidha dubbachistu. Sii, ma, lee. Sii, ma, lee. Kanaaf walitti simalee. Simalee ta'a jechuudha. Simalee. Ittaanee kan jiru soo jenna. Maaliif dubbachistuun asii oodha. Kanaaf soo, doo, ma. Soo, doo, ma. Walitti soddooma. Soddooma ni ta'a jechuudha. Soddooma ni ta'a. Asitti immoo yeroo dhufnu taa'adha. Kanaaf ta jenna. Sagalee gabaabaadha. Ba. Asii chuu. Ta, ba, chuu. Kanaaf ni caafi haan walitti chuu jenna. Qubee dachaadha. Chuu. Walitti taphachuu. Taphachuu. Taphachuu ta'a jechuudha. Taphachuu. Ittaanee tee jenna. Maaliif dubbachistuun as jirtu eedha. Kanaaf tee, suu, maa. Tee, suu, maa. Kanaaf walitti teessuma. Teessuma ta'a jechuudha. Teessuma ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru maalidha? Toodha. Too, la, saa. Too, la, saa. Kanaaf walitti tolesaa. Tolesaa ta'a jechuudha. Asii tuu jenna. Maaliif qubeen dubbachistu as jirtu uudha. Tuu jenna. Tuu, fa, chuu. Tuu, fa, chuu. Walitti tuffachuu. Tuffachuu jenna jechuudha. Tuffachuu jenna. Ittaanee kan jiru asii uudha. Yeroo dubbachistu akkaataatiin ni beekama. Yeroo qubee dubbifama wajjin qubee dubbifama achi ittaanee immoo qubee dubbachistu dhufnaan yeroo hundumaa akkuma chuu kana dubbachistudha jechuudha. Garuu jalqaba irratti akkasitti yeroo dhuftu garuu of dandeessi sagalee tokko ta'uu dandeessi. Of dandeessi sagalee tokko ta'uu dandeessi. Kanaaf asii ta'a. Fa, chuu. Fa, chuu. Walitti uffachuu. Uffachuu ta'a jechuudha. Uffachuu ta'a. Ittaanee kan jiru immoo asii uudha ammas. Ma, taa. Ma, taa. Kanaaf asitti maan kun hin jabaata. Maaliif lama waan ta'eef ma jenna. Ma, taa. Walitti ummata. Ummata jenna jechuudha. Asii taa, luu. Taa, luu. Walitti jecha yeroo taaluu. Taaluu ni ta'a jechuudha. Asitti immoo uudha ammas. Luu, lee. Luu, lee. Walitti ulullee. Ulullee ni ta'a jechuudha. Ulullee.
Kanaaf haala kanaan sagaloota sirriitti adda baasuu barbaachisaadha. Sagaloota sirriitti qubee dubbachiistuu fi dubbifama walitti dhufanii akkamitti akka dubbifaman sirriitti addaan baasnee hin barannu taanaan callisnee gara dubbisaatti gallaa taanaan rakkisaadha jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo barachuu fi jalqabaa maal akka barachuu qabnu sirriitti adda baasuu qabna. Waan beekuu qabnu sirriitti adda baasuu qabna. Erga qubee adda baastanii booda sagalee sirriitti sagalee gabaabaa fi dheeraa sirriitti adda baasuu qabdu. Achi booda immoo deebitanii sagalee sanaa itti jecha ijaaruu qabdu. Jecha ijaaruudhaan shaakaluu qabdu. Erga shaakalii kana godhattanii booda immoo deebitanii jecha sana ijaaruudhaan haala sanaan afaan Oromoo kallattii kanaan kallattii sirriidhaan deemteenaan yeroo gabaabaa keessatti barachuu dandeessu jechuudha. Namoonni immoo karaa keessoon afaan Oromoo dabalatee Amaaraffaa, Ingiliffaa, herreegaalee dabalatee barumsoota garaagaraa barachuu warra barbaadan viidiyoo bilbilaa kanarraa jiruun karaa immoo WhatsApp, Telegram nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanii teessanii barumsa barbaadan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa biroon ammaa walitti deebinutti